Isaa fi Gurmuu jedhama. Maqaa lama qaba. Okay. Kan Gurmuu Ayyuu eenyuti? Mee lakkasa. Gurmuu Ayyuu, Ayyuu Galatee, Galatee Sarrawwaa, Sarrawwaa Lumee, Lumee Bokkisaa, Bokkisaa Ejeroo, Ejeroo Ellaamoo, Ellaamoo Jaarsoo, Jaarsoo Leencoo, Leencoo Guutoo, Guutoo Yaayyoo, Yaayyoo Gullallee jedha. Yaayyoo Gullallee. Yaayyoo Gullallee. Zannabuu Gurmuu jedhama. Aha, jirani amma lubbuun? Jiru ee. Ammayyuu jirti lubbuun? Jiru ee isaan. Isaan makana? Oltanii? Jirtu? Nagaa jirtu akkam? Fayyumaa nagaa? Sarrawwaa Lumee. Sarrawwaa Lumee beeta mangistii ammaa kan Fiitbarree jiru. Achi keessa dura naannoo Sarrawwaa sanii achi Axee Minilik achi baaseti asitti dhufee homaa baay'een turre, achumaan du'e jedhan. Waseefitti. Yoseefitti du'e. Achi hin turre, asitti dullooma jedhan, inni raaga jedhan, akkamatti dudubbateetuma haasa'a malee nama baay'een beeku jedhan, dullooma jedhan. Aarri sin jiraati egaa. Aarri sin jira akka nama. Kunis. Achi kaasaniiti lafa Raas Birruutatti kennaniif jedhan dura. Raas Birruu fi lafiti jiru suni wannoon manni Raas Birruudha, achitti kennaniif jedhan. Sarrawwaadhaaf. Sarrawwaadhaaf. Sarrawwaa Lumee. Warri malkaa isaanii? Warri malkaa horaa? Malkaa horaa. Horaa. Hora. Biyya Sarrawwaa Lumee, biyya burqaa Finfinnee jedhan gaa oosa. Biyya Sarrawwaa Lumee, biyya burqaa Finfinnee. Irreecha sana qabdanii isin yeroo. Hin dhaqqabne. Kanan dhaga'een isinitti baabe amma dhiisiti, abbaan kiyyaan hin dhaqqabne. Malkaa sana kan saaqaa ture Sarrawwaadha jechuudha. Sarrawwaan suni achumatti irreeffatee achumatti godhata gaane, Sidaamni hin jiru gaa oosan. Sarrawwaa Lumee. Lumeen kan Bokkisaati. Bokkisaan kan Ejersooti. Ejersoo kan Illaamuuti. Illaamu Kan Leencooti. kan Leencooti. Kan Leencooti. Leencoon kan Guutooti. Guutoo miti jarri keenya kan jedhamu. Guuto. Guutoon hangafa Yaayyooti. Lafa Yaayyaa jedha, inni keellaarra nokkaadha dabartu mana Yaayyaa Gullallee. Yaayyoodha. Yaayyoodha. Yaayyaan hangafa warra Masalaalee jedhama. Warri mana qorxee keessa karaa Carqoos kan jiran isaanis dhuma namu hin jiru. Warra Yaa'ii Duulaarra. Isaanis Ayyaantuu dhuma. Baxareedha zarii. Kunoo gaashee Salamoonuu amma waggaa 3 guute erga du'e. Mucaan kiyya du'ee waggaa 2tti immoo waggaatti du'ee, waggumatti du'ee waggaa 5. Itichaa Duulaa. Ashaaragaa maqaa lama qaba። አረጋጋ kan jedhan Haile Sillaasee Itichaa Duula አረጋጋቸው እነዚህን ቤተሰቦች isaan Ayyaantuu Baxareedha akaakilee isaaniiti። Araggaa Duulaa, Duula Arra'ee, Arra'ee Baxaree, Ayyaantuu Baxaree. Ayyaantuu Baxareedha kaa. Warra Sarrawwaati. Warra Sarrawwaa suni. Sarrawwaa sun kan dhufanii, Ayyaantuu Baxaree sun warra Sarrawwaadhaan dubreedha. Miizee ta'anii miti Miniliik kan argatanii lafa sana. Galate aduu Sarrawwaan fuudhu Haxee Miniliik miizee ta'anii miti. Galchuu dhoowwaniiti Inxooxxoo taa'aa ture jedhan, galchuu dhoowwanii toonu waree hoo dhageenye hoo ergasi mana nama isaanii fixan jedhan. Eenyutu Inxooxxoo ta'a? Minilik. Miniliik Inxooxxoo ta'a. Baay'ee miti mangistii achi qabu be amma. Qabu achirraa gadi bu'uu dhoowwanii. Oo as dhufee Sarrawwaatu oo fixa. Akka hin galle kan wayyaa wanna kana maal nu wayyaa jennaanii, maaliin Oromoo maalitti Aadaa isaanii maali? Haalli isaanii maali? Aadaa isaanii. Maalitti bulanii, bultiin isaanii akkamii jennaani, miin jedhaa jedhan. Ani miin jedhan ta'a. Aadaa Oromoo Isaan qoratee jechuudha. immoo ani immoo kirisinnaa nan kaasa. Dur kirisinnaan hin jiru mati. Galatee ilma Sarrawwaadha. Galatee sana Axee Miniliktu kaasa jedhan. Kiristinnaa. Hayilamaariyaam jedhe. Eenyu jedheen maqaa? Hayilamaariyaam. Kan Galateen Kiristinaa maqaan isaa Hayilamaariyaam. Tol miinzee ta'eef jechaadha Miniliki Sarrawwaadhaaf. Aduu Sarrawwaan fuudhu. Aduu Sarrawwaan fuudhuu mati. Akkanumatti miinjee jennaani, ani miinjee nan ta'a jedhee miinjee moggaasaa ta'e. Moggaasaa jedhee moggaasaniiti. Lafaayis moggaafa. Dur Oromoon gabrallee yoo bite gabran jedhu, ilma kiyya jedheeti lafasin kennaafi hundumaa hin godhaamoti. Inni achi waan sossobaadhaanii be maali goona jennaani, nu kirsinnaa goona, isaan miinjee yoo goone ani miinjeen ta'a jedhanii, miinjee Galatee san dhugaa dhalatu. Sarrawaa nama Axee Minilik Kiristinaa kaase jedhan. Achirraan akkasitti gadi bu'anii asitti Inxooxxorraa. Indaganaa oosaan bu'anii beesitti galan kaa. Beera Galan kaa Axee Minilik. Kana godhee raawwatee sossobee galche hin galu jedhanii nama baay'ee fixan jedhan. Nama baay'ee fixan jedhan. Warri sarrawaa. Warri sarrawaa kun. Warri sarrawaa. Warri sarrawaa lume kun baay'ee nama onnoo goonan sossobaadhani. Itti deebi'ee sossobaadhaan onnoo godheera. Amma bakkee Miniliki mana beeta mangistiitti ijaarrate sana ture manni warra sarrawaa dur. Dur achi keessa. Dur achi keessa jedhan. Ari'aan gaa bakka amma galanii harka galatti galfatanii manatti galfatanii Gabreeliin ijaaree Baataayin ijaaree Kidaanimratiin ijaaree kan ofiitis mana hin ijaaree bakka achii ka'ee isaa lafa Iraas Birruutitti kenneef jedhan. Achi isa kaase. Achi gama achumaa gamaa gamana gaa fiigiidha. Mana Iraas Birruudhaa muuzinnatiidha hin teechisanii jigee amma jira. Jira jira. Bakka achitti kennanii fi achi immoo indaganaa kaasanii Yoseefitti asitti fidanii kennan. Yoseefitti asitti fidanii kennanii. Ammamuun turree hin du'e jedhan. Ammamuun turree hin du'e kanatti akka Sidaamatitti nan awwaalinaa kutteechatiin awwaaladhaa dachaasatii jedhe jedhan. Jedhe jedhee gaashiyyee kiyyatu natti jedhe jennaani maali jennaan maaliif akkanatti si awwaallaa jennaan lakki zaree kiyyaan tolu zareedhaan ta'u ana dachaasatiin awwaala akkan isin jedhetti jedhe jedhan. Akka awwaala Oromoo sana. Eega zarii akka zariidha taa'amallaan anuunan akkana jedhee amma akkana sin awwaaltaa naan jedhe gaashiyyeenaan. Akkanuma zariidha haa tolu kanan awwaalan jedhee. Oromoodhaaf haa tolu. Oromoof eega tole. Oromoodhaaf erga tole jedhe. Eega zariidha toleen jedhe zarii kiyyaan toluu dachaasatiin na awwaala jedheera. Galateesi laal asii nagissa zawdituun asii kaaftet xagaraa birriidhati durriidha birrii dhaqqabdanii argine. Hin dhageenye. Ani na bira jiraa ture birriin tokko mucaa kiyyaatti fan kennee xagaraa birrii tokko qabaan ture. Masqaleet irra jira malee maataba keechaa baasee tan akkanumatti teechisaa ture. Xagaraa san birrii 3 hin biteet lafa kana immoo isarraa fudhatte immoo nagissa zawdituun abbaan duunan ishiin ishoomamteeti warris. Galatee san immoo asitti galee mana ijaarratanii hunduu asitti sabassabamanii oduu jiranuu fidanii waseefi asitti dhaaban jedhan. Bataskaana dhaaban. Bataskaana waseef kana kan amma jiru kan. Dhaabaniiti Nagissa Zawdituun buqqifte gaa. Buqqifnaan wantaa 12 kudha wannoo eenyu hudaan isaa as kunoo qaymaqisalee jedhan daka kan achi jedhan hudaan isaa. Hammeen isaa immoo haylanyaadha jedhan. Galateessu. Galatee sarrawaa. As waseefitti erga gale. Hudaadha kiyya oduun qotini lafa kachan masaa kachan qottanii jedheet wagala keenya nu mura. Ijoolleen ayyuu galatee inuma jettanii nyaattan biddeena nyaattanii akaakayyuun kechan naan jedhe jedhe namichi tokko kun hoggaan karaa kana dabu. Duruufa. Saaris kun. Anuutti dhaqqabe qotiise erga mana kana ijaaree dhufee kun qotiifni hafee ta'u manni cisanyaatti warafamee ta'u wannoo jedhe malee. Akkasitti bu'ee gajja bu'ee wanta lafa wantaa tokko dhagaraa birrii 3 bitee achitti du'ee Carqoositti fidanii awwaalan jedhan. Asii deemet. Karaa Carqoosiin hoggaa dhufnu Ababaa haadha Bayyanaadhaa asitti hin beektu Bayyanaa Abbaa Waldayiixaa bataskaana Asooseef kan jiru. Ishiitu natti wajjin gabaadhaa dhufte. Xinnayyoo ishiiti ani kan waggaa 12 kan akkanaa nan ta'e nan ta'a. Wajjin akaakayyuu kee kunoo asitti awwaalanii beektu. Zannabuu ta'u akaakilee kee akaakayyuu abbaa keechanii gachaa fidanii ta'u Carqoositti jedhe. Abbaaraa cidhaan dhufna gaa waggaa sana. Miilan deemanii mooti makiinaan hin jiru waan jiru. Makiinaan hin soo jiraate nama fidu hin jiru. Achi beeta mangistii amma Minilikii sana keessa wanni hin jira kan jedhanoo galmi dur jireenya warra galatee galmi. Oddoo sana keessa ammayyuu galmi jira kan jedhan. Ani kanan dhageenya immoo. Hin jira jedhani. Kan isaanii. Manni. Manni achi keessa jiraatanii turani. Sarrawaan suni durii. isheen illee waggaa adda Aadaa baay'ee isa jigsaniiti Atsee Minilikii beeta mangistiitti ijaare eessatti argama? Mana citaan jira kan jedhani suni. Cinaatti hafeedhaan ammayyuu. Duri maal jedhu isaan hoggaa isaan ayyaana sarrawwaaluu mee gatiin jedhu. Biyya sarrawwaalume biyya burqaa Finfinnee. Biyya sarrawwaalume Biyya biyya dhakaa burqaa araaraa. Finfinnee. Dhakaan araaraa irrana jirti miti asuma beeta mangistii. Dhakaan araaraa Beeta achuma gama mangistii tabba sani ka. Tabba fiitbarriidha. Amma wannoon Alamuddin ittiin ijaarre tabba sani dhagaa araaraa kan jedhan. Burqaan achi gadi miti. Keessa jirti ammas wannoodhaan cuqqaalan jedhan. Maalidha? Mangistiitti hojjete. Alaamuddin hoteelatti hojjete. Irraa gadee sani jira jedhan cufameeti malee dhagaa Burqaan karaa itti baasaniiti akkanatti micciiramee irraa gadeedha. Ani achitti burqaan kunoo as jirti dhagaa araaraa kunoo kan dur asii itti waraabanii jedhan. jedhu. Dhagaa araaraa jedhanii achitti araara ta'an jedhan. Waldaa ta'an jedhan. Waldaa ta'an. Waldaa. Faamunaa hoo beektu? Abbaa kiyyatu beeka ani hin beeku. Afaan yoo dubbatu nan dhagaa. Faabunaa hoo jedhu nan dhagaa abbaan kiyya malee isatu beeka. Inni sirrumatti beeka. Sirrumatti lakkaa'a. Ayyuu Cifraa ayyuu Dabalee ayyuu Diinagdee ayyuu diinagdee isaanii wasee hoggaa dhaabbatu achiisan jedhan xiyyeetuma. Misa Zawuditu bira dhaqee Addis Alamee achii fi qaadaa akkanatti lafa nurratti dhaabuu fi lafa wantaa tokko sii gadhiise jettaniini Atsee wannoon Misa Zawuditu lafa wantaa tokkicha sanuu awwaala godhuu fi nurraa fudhatanii mana ijaaruu fi bataskaana maal nurratti ijaarama. Akkan ijaaramnee jetteeti mazgabii kennitee xaaftee farramtee kenniteef jedhan. Zawuditu. Ijaareen gara biraatitti ijaaraa jettee. Zawudituun Isaan akkamitti ይሄ ጋላ እንዴት እንትን አትበሉ ይለናል። በተስካር አትትከሉ እንዴት ይለናል jedhanii ጠዋት ነግረው ማታ ገደሉት። Xiyyeetumaan በጥይት እንደ ሆዱ ዝርግፍ ነው አሉ ያለው። galma qabaa miti inni. Mana qaba ka mana manooraa qaba ka. Bataskaan erga ijaaramee isaanis deebi'anii rifatanii gara isaaniiti nama shantu du'e jedhan aduusa. Gara Gaafa galateen du'u kan dhagaa. Dinagdee. Gaafa dinagdeen du'u kan. Dinagdeen kan ayyuu. Kan ayyuuti. Galateen immoo gajja dhaqee jechetti achitti du'eeti Carqositti awwaalan jedhanis. Ayyuunis achitti gale. Namni shanan gaafas du'e kun jara moo? Jara keessan immoo Jara santu du'e. Warra inni warra ajjeese santu namni shan du'ee bataskaana nama biraatitti gurguranii warri hafe sun badan jedhan. Warra hafe san Saraabii Hayilamaariyaam Saraabii የሚባል ነው ያን jedhu jedhan kan mana kana kan bataskaana kana ijaaru. Hayilamaariyaam Saraabii. Isaanis namni deebi'ee dubbatu hin jiru kaa ijoollee. Gaasheeffaatti ijoolleedha. Dhaqaniiti sin kassafne Nigisa Zawudituutu sabeet hin jenne wantaa 12 gimmaasha Kidaane Birata ol kennite ayyuu galateeti wantaa tokko hoggaa ayyuu suni hoggaa lafa daladdalu Kidaane Biratiidha Nigisa Zawudituun ol kennitu anis nan daladdalama akkam naa wayyaree egaa abbaan kiyya baqqa'ee anis on daladdalame on jedhanii ayyuu galatee ayyuu galatee 11ኛ ጋሻ 11ኛ በል ብለው ሰየሙታል። Ayyuu galateenis hoggaa san gajja galanii miti ree qabannoo achitti awwaalamanii isaanis. Carqositti awwaalame jedhan gajjatti yoo bataskaan hin jiru gajjas jedhan. Hoggaa san hin jiru. Hoggaa san bataskaan hin jiru. Bataskaanni waan achi hin jirre Sidaamni akka hin komanne jedhaniiti qe'ee awwaalamaati Oromoo waan xinnoo xinnoo dhaga'ee jira. Qe'ee awwaalama malee bataskaan hin jiru dur. Amma kan rakkoo fide isa. Kan rakkoo fide isa. ስሜ መዓዛ ወርቁ ይባላል። የወይዘሮ ዘነበች ልጅ ነኝ። ያው እኔ አያቴን በልጅነቴ ነው የማውቀው። ማለት ጉርሙ አዩ በብዛት በፈይሳ አዩ ነው የሚጠራው እና ያሳደገን እሱ ነው። በአድዋ ማጮ ላይ የዘመተ